Maal jechuudha? Kana akkamitti fidan sabaaf yaad. Wallaahi yaad. Daqiiqaa tokko hin qabu. Inni amma haati kee barbaaddu kennuu naa wayyaadha. Inni kaleessana kana taaru maali moo inni dheengaddana kana taaru maali moo maal jechuudha kun? Sabaaf yaad situ fide gatii ta'eef ittiin haasa'e akka barbaadde itti abu. Rabbii sodaadhummaa inni. Aha. Rabbii sodaadhu haati kee. Dhaggeeffadhu Mubaarik, eessa jirti, naannoo kamitiin? Rabbii sodaadhu yoo Nabiyyi Muhammad sodaatte jechuun ilma isaa keessa jira, maaf Rabbii hin sodaanne? Maal taate? Rabbii Kana hin jedhamu. akka ta'an haala beektuun hundi keessa warri gastiirra jirtan sabaan faaxee jirtan haala beektuun Rabbii bira sun itti gara keessa Sabaan godhisu. guruppii ijaarime. Guruppii ijaari sabaan. Guruppii ijaarii fi namni Rabbiin si. Amaani jechuudha, follow naa deebisisin jedhee bara ani amma too follow naa deebiste akkaawuntii kee naa ergi. Habiibti, rakkoon kee rakkoo kee maali? An reefin dhufa hin barre, rakkoo kee illee natti miti. Amma dandeenyan ammumaayyuu sii gargaaruu hin dandeenya inshaallah. Hamma dandeenyeen si bira Birrii meeqa kan isaan gaafataman haati kee obboleetti? Maal jette? Birrii meeqa haati kee kan gaafataman? Ilaa wantichi, ilaa manatuyyuu gubatee suuqii keessa gubatee, suuqii sana keessa immoo waan maqaan isaa jara teeleetuyyuu kaardii fidanii si bira kaa'u beektaa? Kaardii. Kaardii isa kan moobaayiliitti guutan, kaardiin sun birrii 600,000. Ala siin immoo isii keessa siin dhumti nuti ji'a tokko turte, gaafa siin ji'a tokkoon booddee isii keessaa baatu poolisiin dhaqee Sagalee suuta hin boo'ini, suuta himi. Hawaasni haa baru, suuta himi. Poolisiin dhaqee qaalii isii fuudheeni amma qajeeluu gaddaatiin isii manatti deebite. Amma immoo mana murtiitti dabarsanii birrii sanaaf jechuudha, birrii 600,000. Ani immoo kuma Gubachuu dhibba isaa osoo ja'a beekanuu moo? Qoy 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 qoy. Gubachuu isaa osoo gubachuu kaardichaatu beekanuu moo? Kaardiin gubachuutu beekanu ilaammee, kaardiin teeleen kan mangistiitii miti, kan keessa hojjetu immoo mucaa Abdoo jedhamu nutti dhiyaata, inni fidee kan inni isii bira kakaa'uu fi akka isiin kan jirmaatuufidha. Inni dhufe isa kan jirmaa kee fudhata. Isa kaan immoo chirchaaroo gurgurti keessaa birrii baroo argatti. Inni kanumaa jedhee fidee keessa kaa'aa beekta. Hamma mucaan qabame. Amma mucaan qabamu, mucaan immoo isii kassise beekta. Kanumaafuu kaa namni waan arge amana ofii balleessanii kaanii akkana jedhaa jiru jedhaa bahu. Maaliif haadha keetuu haati kee erga galtee jiraatte kaardii sana kaffaluu miti amma kan barbaadame kaala. Eeyyoo. Ilaa kaardii sana kaffaluu dhabanii 600,000 jecha haati Oromoo tokko bara ijoolleen Oromoo bulchiinsa magaalaa fi bulchiinsa naannoo keessa hojjetaa jirtu keessatti birrii gubateef jecha mootummaan akkatti dararaa jira. Kunuu bareeda maqaa jaraatiif. Maaliif egaa abdii dhaqee yoo si ilaale maaltu badaan gara kooti jechuudha. Ilaa gaala. Mubaarak. Hin badu. Erga haati kee fayyite wanti si waraabamtu hin jiru. Erga haati kee manatti galattee jiraatte wanni si waraabamtu jirtu idaa kaardichaa kafaluudhaaf maal dhaqee yoo abdiin Mee isuma gaafatee ammaa dawwali. Mee dawwalii fi sagalee sii dhaga'i Mubaarak. Mee dawwalii fi suma hammaa. Rabbiif rasuulee dawwalii. Kenni mee kenni lakkoofsa si. Rabbiin lakkoofsa. sadaqaatti siif lakkaa'u. Kenni lakkoofsa haadha keeti. 09. Nama lakkoofsa haadha keeti dhawwachuutu kanaan si ga'e. Biyya comment irratti hin kijibdi jechaa jirani, namni deemee ilaalu malee namni hin amanu. Egaa. Rakkoo hin qabu. Kijibbees loon eewu jedhe si waa tokko birrii namaa sobaa yoo nyaadhe kootuu. 09. Lakkii, ati himi, lakkoofsa dhiisi. 91. 91. 62. 62. 89. 89. 68. 68. Bismillah. Miiti irra jirta sabboontu. Dhaggeeffadhaa, walumaan daballa. Macarashaa 86. 68 jette obboleetti. Laalaa 68 miti kunoo 68 miti. Mataan likkii hin jiru bare deemtee jirti. Mee jechuuf mubaarak irraa ofiitiin himsiisuuti. Kunoo kunoo laa 68 miti kunoo laa. Argaattaa Sadii onni duwwaa gadi TikTokiin hin jaalatu gad deebisi gad deebisi. 60 akkasii miti wantichi laa duwwaa 9. 86 godheera. 86. Kaasan waati kee kun. Sabboontu meetii jirta. Sabar mootii irra teessee haasofta. Intalatu qabatti isii miti dawwadi deemti. Ayyee. Intala qabata isii. Kunoo dawwalaan jira. Bara ammaa waa'ee dhukkuba haadhaati miti. Kaardicha birrii 600,000 teeleen geessee bira kaa'e sana kafaluudha. Akkasii miti giifti. Yaa biyya koo. Inni nama dhibu mootummaa biratuma dhiyaatanii haati kee dhageessaa utuma haati kee mootummaa bira dhiyaatanii manatu gubate manaa wajjin kaardiin harkatti gubate hojjedheen kaffala fitaabeeriidha bari kun fitaabeeriidhaan hojjedheen kaffalaa yoo jedhanii Sabaatti meera fitaabeerii dhannaa fitaabeerii miti wanjalaan kassasame mucaan beektaa kan wanjalaan akka inni kassasame gurguri jedhamte malee liqii kenni jedhamteedha laa liqii kenni jedhamtee gurguri jedhamteedha. Rabbi laaffisu. Rabbiin isaanii laaffisu. የደወሉላቸው ደንበኛ መስመር ስለተያዘ እባክዎ Cuccufaa jirti mucaan. Intala harka jira intalli alan akkana alan onlaayinii irratti kennu namatti itti dawwalamti gaafa mana asliitti kennu namni aduunuuf dawwala kana itti ijoolleedhaan cufti. Intini immoo kalimee an silkii tokko malee hin qabu. Ilmoon qabu. Kallattii iyyuu Qaba kaasaa jirti. ilaalime saabir ilaalime immoo saabir moo inni simbirri footoo isaarra. Mee ofii keetii dawwaliiti bilbila kaasii jedhin dawwalime. Silkii tokko silkii qaxxitaan kan kun malee Rafuullee mala natti fakkaata. Ani immoo sagaleedhaan haasofsiisee jira beektaa kaleessa Mubaarak. Maal siin jedhan? Haasuftee. Ani kan jedhan haatillee sagaleen isaanii baay'ee nama dadhabaadha. Ifallee siin ta'u beektaa nama manguddoo wayii dadhabaadha. Haasofsiisee jennaan isiin kan ani rakkadhee sagaleellee narraa fuudhanii jiranii waan godhummootu boodarratti rabbitu beeka du'aa illee naa kadha. Intalli tiyyallee du'aa jirti isin biratti akka na jalaa hin duune ani yoo tarellee yoo hidhamellee yoo du'ellee Oromoo isinitti kennadhee jetteeti. Sagaleen isii immoo nama guddaadha baay'ee adda namaan ba'u nama laafaa nama guddaadha. Waan rakkinnaa qabatamaan haadhoon ishii kan dubbattu kallattiidhaan immootu sagaleedhaan waan ta'eef ani dubbisee akkasitti argee wantichi kun immoo dhugaadha moo dhugaa miti waan jiru haati jettee jirti garuu adda baafachuudhaaf namni dhaqee laalee kallattiidhaan sirriidha iyyini. Manni kun gubatee jira. Wanti ittiin himatte waa himatamtee ayyoon teenya kun waan kana wanni jedhamu immoo bilbilaan osoo hin taane namni dhaqee laalutu barbaachisa. Waan rakkoo himtee jirti haati waan qabatamaa immoo akkuma maayat maamannoo jedhan san dhaqanii laalulleen baay'ee barbaachisa jechuu barbaadetti. Maa gaandii deemaa godhani. Rafuullee mala nama taa'uu miti nama sa'a kana taa'anii miti manguddoo guddaadha. Yaa Mubaarak namni hojjetatee iyyuu kan ofii nyaachuu iyyuu rabbitu beeka. Ana amma soba sobee fuula namaa kana haala kanaan bahee dhaabadhee Anaa soba miti sobee biitti anaa miti wallaahi anaa miti anaa miti laa hawla walaa quwwata illaa Hardiin nama nyaachuu wayya. Hardiin kan si beekus kan si hin beeknes boohee si awwaala si galeera. Boohee si awwaala fuula namaa rabbiin isin hin dhaabin. Waan akkumaan isinitti tole naa murteessaa haa tokkoyyuu. Wanta rabbi jedhe dhootu waan isinitti tole murteessaa. Naannoo kami as eessa eessa manni keessan? Abdii Geetaachoo dhaqu deekee bira. Dhaqee ilaalee akka ijumaan waan kana adda baafatee ollaarraas. Dhugaadha wanti kun jedheetu dubbate wallaahi laazim namni si gargaara. Ee wallaahi waan akka kana jabaate waan akkasii Abdii Geetaachoo dhaqee ilaalee qabatamaan namni hin gargaara. Mee Zumara wanni walii galuu qabnu gargaarsi haadha Abdii keetii ni Geetaachoo. gargaara. Abdii Geetaachoo. Zumara na dhageettaa? Nan dhagaara. Gargaarsi haadha teetii ni gargaaramti itti walii galla. Abdii Geetaachoo biyya jira. Abdiillee haa ta'u abbama fedhe haa ta'u dhaqanii haadhoo kee kana laalanii mana keessan kana haa laalanii jetta moo hin laalanii jetta? Yee jala maaf dawwalaa sagalee sii dhagahaa waa binaa. Sagalee ni dhage. Ila walii haa galu Ati Zumara. amma Habiibti sagalee dhaga'uu irratti nuti ilaalaa. Viidiyoon Seera garee keenyaas yoo ilaallate. Habiibti Hawaasa namni kanarra laafin ila hawaasa kana shakkiin hawaasa kanaan gargaaramurra hawaasni illee dhugaadha. Si bira dhaabbata yoomuu si bira dhaabbachuudhaaf jira. Birri xiqqoo tanaa miti 600,000 miti kan sanii olii sii guuruudhaaf dhaabbata hawaasni. Ni amannallee hawaasa keenya illee ni beeyna. Tarii haadha kan kee kana sagaleedhaan ee akkas ilma kiyya akkana odoo hin taane bira jira namni kun. Kallatti madaqee laalee harmee tee tana laalee mana gubate kana laalee eeyyeni dhugaadha manni irraa gubatee himatamtee jirti. Hanganuma jedha namni jedhu kuni. Kuni badii qabaa miidhaa maal sitti fida? Tokko Daa waan jiru waan tokko yaada nu baafta addaan nu baasuu qofa. Gaamee gaamee silkii kootiin nan dawwadhaa fi ammoo viidiyoodhaan ilaaltu. Abdiin nu faara bakka Viidiyoo abaa. nama kun eega. Isheen Abdiin nu faara inni akka abdiin nu deemnee faara. namni ilaalee maaf barbaadde namni si gargaaru Qoyaa barbaadde. viidiyoo nu waraabin jennaan qoyaa viidiyoo waraabini sagalee isaanii waraabini dhaqii ollaa gaafadhu isaanis gaafadhu nu ilaali haadha keenya kana birri irra jirus akkaataa isaas gara mootummaatiinis akkamitti akka kanatti kun itti ta'e waan arge jennee waan nu fileessina. Tara walii nu galcha kun. Kun walii nu galcha. Gara tolullee manaaf isheen. Laza badila baddi telefooni. Laza baddi telefooni. Laza basana baddi baaka telefoon halla. Sabboontu dhiisi telefoona minaamin hin jedhin abdii keessa achi dhufaara abdiitti safara godha.